Baguma gammaddan isinis gammada yaa jawwee yaa bulloo bareeda oromoon ammallee si jaallata ada bareedumas ni qabda amalli kee adda baguma nuuf jiraatte yaa bashaasha koo yaa diimaa bareeda ati oromoof daa'imanti yaa hayyicha guddaa ilma abbaa gadaa sanyii leenjisoo dhiigaa jecha takka jedhee diina addaan diigaa galanni keeti mootii yaa rabbii koo guddaa nama si abdate ataa harka qabda abdiin koo ummata erga rabbii guddaa jiraa kiyyaa mitiin ajjeefte sagal ibiddaan na gubdaa sirna mililikiin fudhu abadan ni dida miti jiraan kiyya simbayu biyya tana keessaa homa feete fidda jabaadhu yaa didaa koo didus mirga qabda biyya kee ijaaruuf halkan irriba dhabda kufaatii biyya keef gadda guddaa qabda warri sin dhageeffanne biyya eessaan heda wal waraansa hamaaf mashaqqa ummataa kufaatii diinagdee kun salphina guddaa biyya gommaa lamaaninuu qilee buusuu barbaada yamaniin suuriyaa waraana liibiyaa namuu quba qabda yaalii nagayaatii mee maalumaaf diddaa gadadoo kana caalu simachuu barbaadda galatoomi jawwee yaanni kee bareeda galatoomi jawwee yaanni kee bareeda yaa jawaan oromoon sirraa qaba abdii xiinxallii dubbadhu jecha kee bareeda walalaasan adii ufirraa eegi waan sabassi buusee sirraa kaasu abdii oromoo yoo hidhachiistes badii maalii qabdii kan waraana hin qabne akka saree roobaati hunduunuma jedhaan ka'ii asii badii oromoon saba guddaa osoo oromoon saba guddaa kilaashiin mata rayyasii xiyyaara hidhachuu qabdii yookaan jaleen nuu gadii nurratti ol tahuu maaliidhaaf barbaaddi namni miliyoona 5 miliyoona 50 harkoota irra keettee maaliidhaaf tamaddi hunduu kana beeka oromoon waasati qabaachuudha qabdi tokko jaallatamu tokko saalfatamu yookaan sodaatamu hundumti keessanuu jabaadha bahadha waan sinirraa eegamu saba keessan godhaa akka sodaatame akka saalfatame akka kabajamu jabaadha hojjadha jabaadha dubbadha waan sabni hajamu inni wal dhaga'ee kan wal jala deemu irreen isaan tokko harkan kennu yoomu karaa nagaa jawaar jedhus yookaan dhugoomu oromoodhaaf kabajni dursa haa kennamu gumaan gootota kennaanuuf haa kafalamu gumaan isaanii bilisummaa sabni haa bilisoomu hacee ilma hundeessaa si yaadanna yoomu dhugaa dubbattee wareegamtee ati yaa hacaalu maalan siif godharee biyyeen sitti haa tolu daadhii galaan eebbisaa addunyaa faa way agartee tiru abdul jabbaar huseen faa mee maal keessa jiru sabni kee gadadoo rakkoo argaa jiru walin dhageeffatu inni baha jiruuf inni lixa jiru qalbii gargara hiree kan inni hiriiru ufi walirratti duulee miila walirraa ciru yaa jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jiraa jettee dubbatteerta hacee koo yaa tiru achi hoo akka mi'elemoo qilxuufaa bilisummaan jiru goonni sabaaf kaanaan lubbuu isaan hiru mootonni oromoo hoo mee maal keessa jiru sabni kee rakkoodha kan inni argaa jiru gaaf tokko bilisooma garuu abdiin muru gaaf tokko bilisooma garuu abdiin muru yaa saba koo oromoo koottaa waliif gala walirratti hin duulinaa tola waliif oola walii galteen sabaa mataan isaa lola koottaa mari'adhaa odaa jala oola diinni fumaan cabee ammuma okkola walii galteen sabaa yoom isaaniif tola gargaran fiiginaa mee waliif qajeela tarsimoo baasaatii irra waliif gala warri biyya keessaaf warri biyya alaa inni karaa nagayaaf kan bosonaa lola sabni isiniif jecha halkanii fi guyyaa aarsaa kafala irra waliif galaa karaan kamtu caalaa sabni keenna jaarraa tokkoof cinaa hiyyummaaf gadadoo maaliif waxalamaa gahenuun jedhimee yaa mootii aalamaa biyyi keenna kan jirtu yeroo ammaa diigama isin haa yaachisu hundi ilma namaa warri na dhageeffattan ulfaadha galatooma.